Sinjenna maqaa ilma kee maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa darbinee har'a ga'uun keenya maqaa keetiinidha. Darbinee jiraachuun keenya maqaa keetiinidha. Kanaatus galateeffannaa maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Isa qulqulluu dhiiga ilma kee Yesuus Kiristoosin badiisa nu oolchitee caba nu oolchitee waraansa biyya lafaan waraanuuf ka hundumaa nu oolchitee darbannaa biyya lafaa hundumaa nu kalchite yaa Waaqayyo har'a waan nu geesseef da'oon jiraachuu keenya maqaa Yesuusidha. Sababiin jiraachuu keenya sababiin har'a ga'uu keenya maqaa Yesuusidha. Dursinee isa jiraanneef si galateeffanna. Isa har'a keenyaaf si galateeffanna. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Raafnee akka nuti achumatti gonneef nuuf sagantaa hedduutu ba'e. Baanee bakkeetti kumnee akka nu yeroo karoora hedduutu ba'e. Teenyee akka nu ibasuma irratti gonneef nuuf sagantaa hedduutu ba'e. Garuu sagantaa sana hundumaa harka keetu diige. Sagantaa sana hundumaa waaqessitu nurraa garagalche. Raafnee nagaadhaan hirriba keenya kaane. Baanee nagaadhaan deebinee mana keenyatti galle. Teenyee nagaadhaan barcuma keenya irraa ol kaane. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni guddaan siif haa ta'u. Wanta biraa nurraa hin barbaaddu galata nurraa barbaadda. Maqaa kee eebbifna maqaa kee galateeffanna maqaa kee jajanna. Yaa Waaqayyo wanta hedduu keessatti si gara keenya ta'e. Wanta hedduu keessatti situ nu gargaare. Lolaa ursee bubbisee nutti dhufe situ nurraa deebise. Saafaa nu nyaachuudhaaf ka'ee saafaa hojii ta'e sammuu keenyatti gadi ba'ee Waaqayyo gooftaa achitti aduu achee gorsee nu hambisuuf ka'ee situ gaaddisa nuuf ta'e. Situ gaaddisa jabaa mana keenyaaf ta'e. Situ gaaddisa jabaa mana keenyaaf ta'e. Situ gaaddisa jabaa naannoo keenyaaf ta'e. Situ gaaddisa jabaa jireenya keenyaaf ta'e. Situ hirkoo jabaa nuuf ta'e. Wanta biraan qabnu maqaa kee eebbifna. Warqeen meetii nurraa hin barbaaddu. Birrii nun gaafattu sangaa hoolaa nun gaafattu. Galata afaan keenya nurra barbaadda si galateeffanna. Warra badiisaalee walitti qabamee si jajanna. Warra du'a garmaleellee walitti qabamee si jajanna. Warra jaba garmaleellee si galateeffanna. Warra galuu dhiigaa guyyaa maleellee si galateeffanna. Du'a guyyaa maleellee si galateeffanna. Umurii keenya gabaatti kutuuf kan ba'e wanta hedduu gabaatti hafe. Situ dha'ee nu bira hambise. Situ kutee nurraa deebise. Nuyi umurii malee hin duune. Haleluuyaa. Bara baraan galanni siif haa ta'u. Isa jiraataa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Isa jabaa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Ilma Waaqayyoo galateeffami. Hafuura qulqulluu keenya kabajami. Hafuura qulqulluu waaqeffami. Utuu sin taane utuu har'a yaa Waaqayyo ba'ee iddoo kanatti argama. Baanee galuun keenya sababii keedha. Harka keenya gara afaaniitti deeffachuun keenya akka dhala namaa baanee dhannee mana fincaanii teenyee ka'uun keenya akka dhala namaa yaa Waaqayyo uffata keenya qulqulleeffannee qaama keenya miiccachuun keenya sababa keedha. Harki keenya hir'uu miti. Miilli keenya hir'uu miti. Qaamni keenya tokko hir'uu miti. Haleluuyaa. Hiriyaan keenya baay'eetu miilla namaa hawwa.
galateeffami. Badiisa yeroo malee waan nurraa sin jenna maqaa ilma kee maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa darbinee har'a ga'uun keenya maqaa keetiinidha. Darbinee jiraachuun keenya maqaa keetiinidha. Kanaatus galateeffanna maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Isa qulqulluu dhiiga ilma kee Yesuus Kiristoosin badiisa nu oolchite caba nu oolchite waraansa biyya lafaa nu waraanuuf ka hundumaa nu oolchite darbannaa biyya lafaa hundumaa nu of kalchite. Yaa Waaqayyo har'a waan nu geesseef da'oon jiraachuu keenya maqaa Yesuusidha. Sababiin jiraachuu keenya sababiin har'a ga'uu keenya maqaa Yesuusidha. Dursinee isa jiraanneef si galateeffanna. Isa har'a keenyaaf si galateeffanna. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Raafnee akka nuti achumatti gonneefnuuf sagantaa hedduutu ba'e. Baanee bakkeetti kumnee akka nu yeroo karoora hedduutu ba'e. Keenya akka nu ibachuma irratti gonneefnuuf sagantaa hedduutu ba'e. Garuu sagantaa sana hundumaa harka keetu diige. Sagantaa sana hundumaa Waaqayyo situ nurraa garagalche. Raafnee nagaadhaan hirriba keenya kaane. Baanee nagaadhaan deebinee mana keenyatti galle. Keenya nagaadhaan barcuma keenya irraa ol kaane. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusin galanni guddaan siif haa ta'u. Wanta biraa nurraa hin barbaaddu galata nurraa barbaadda. Maqaa kee eebbifna maqaa kee galateeffanna maqaa kee jajanna. Yaa Waaqayyo wanta hedduu keessatti si gara keenya ta'e. Wanta hedduu keessatti situ nu gargaare. Lolaa ursee bubbisee nutti dhufe situ nurraa deebise. Saafaa nu nyaachuudhaaf ka'e saafaa hongee ta'e sammuu keenyatti gadi ba'ee Waaqayyo gooftaa achitti aduu achee gorsee nu hambisuuf ka'e situ gaaddisa nuuf ta'e. Situ gaaddisa jabaa mana keenyaaf ta'e. Situ gaaddisa jabaa mana keenyaaf ta'e. Situ gaaddisa jabaa naannoo keenyaaf ta'e. Situ gaaddisa jabaa jireenya keenyaaf ta'e. Situ hirkoo jabaa nuuf ta'e. Wanta biraan qabnu maqaa kee eebbifna. Warqeen meetii nurraa hin barbaaddu. Birrii nun gaafattu sangaa hoolaa nun gaafattu. Galata afaan keenya nurraa barbaadda si galateeffanna. Warra badiisaalee walitti qabamee si jajanna. Warra du'a gammalee walitti qabamee si jajanna. Warra jaba gammalee si galateeffanna. Warra galuu dhiiga guyyaa malee si galateeffanna. Du'a guyyaa malee si galateeffanna. Umurii keenya karaatti kutuuf kan ba'e wanta hedduu karaatti hafe. Si duree nu bira hambise. Si duree nurraa deebise. Nuyi umurii malee hin duune. Haleluuyaa. Bara baraan galanni siif haa ta'u. Isa jiraataa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Isa jabaa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Ilma Waaqayyoo galateeffami. Hafuura qulqulluu keenya kabajami. Hafuura qulqulluu waaqeffami. Utuu sin taane utuu har'a yaa Waaqayyo ba'ee iddoo kanatti argama. Baanee galuun keenya sababii keedha. Harka keenya gara afaaniitti deeffachuun keenya akka dhala namaa baanee dhannee mana fincaanii teenyee ka'uun keenya akka dhala namaa yaa Waaqayyo uffata keenya qulqulleeffannee qaama keenya miiccachuun keenya sababa keedha. Harki keenya hir'uu miti. Miilli keenya hir'uu miti. Qaamni keenya tokko hir'uu miti. Haleluuyaa. Hiriyaan keenya baay'eetu miilla namaa hawwa.
galateeffamu.